Ashama akkam jirtu hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaana jira galata rabbii. Akkuma beektanii guyyaa meeqa erga viidiyoo hojjetanii caaltuun faarraan guyyaa sadaffaa isaaniiti. Maaliif badan beektu viidiyoo caaltuu irra deebi'ee dhaggeeffadhee maayittee yoo fi kiyyaa muktaarii argaa dhabe birriitti waa adda addaa hin hojjedhe garuu waa hundaa miidiyaa irratti hin dubbatanii jettee obboleessi muktaaris maal jedhee yoo muktaar obboleessa kiyya baasuu baate anuu beekaa jedhee anis waan godhu godheen manuma hidhaa sana deemaa jedhee amma maal yaadadhe beektanii bara muktaarii caaltuu fuudhee akkaataa inni itti nyaata afaan ka'u yeroo isheen nyaachuu diddu halangeetiin sigara fayyada beektanii viidiyoo isaanii waggaa 3 duraadha ilaalaa oolee jaalala akkamii akka isaan dabarsan ilaalaa oolee maal beektanii maal amaluma keenya amma maal beektanii biyyoota kana amma biyyoota kaanii yeroo wal fuudhan umurii isaanii guutuu jaalalaan jiraatu dhugaa rabbi akkuma yeroo duraayitti babe my baby bebush bish akkana waliin jedhu nuti gaafa wal fuunu yoo amma fakkeenyaaf wal dinnee yookaas immoo waliin barbaanne ta'e butiin biyya keenya toleera dhiira shanjaa kadhataniitu halangee kanarra qoraattii kanarra dhagaa kanarra harkisaa deemu. Barumsa shiraallee adda kutanii kalaas fuudhan amma gaafa waggaa tokko fixan immoo waggaa fixan waggaa fixo gama waggaa jaalalaan dabarsanii bara ji'uma 3-4 jaalalaan dabarsu achi booda injiroo gabadde achi booda ala ilaaluu eegala kezaan bahala achi maal godhu beektani jaalala biyya keessa neemuu jira amma muktaar caaltuun har'amaa itti yoo ani muktaarii ni nama miti jechuu jirti. Rabbi rakkoon kiyya kana bar wal fuutti ariifannaa wal jaalanna yeroo duraa akkan taane wal fuunaa wal bunnaa yoo wal butuu dadhabnillee hiriyyaa wal jala keenyatu hiriyyaan nu gurguratti waa adda addaa jira akkaataatti wal fuuti biyya keenya kun akkuma beektan garuu ergi wal fuunee booda waan argannu walirraa argannee hin qajeela sokkeen muktaar argi sokkee waggaa muktaar ammoo argintara wayii tokko jaalate waggaa fite garuu bara caaltuu fu'e immoo mee viidiyoo isaanii keessa deemaa ilaala viidiyoo isaanii bara caaltuu fu'e mee ilaala har'a garuu isheenis yoo muktaariif hin qonne innis yoo caaltuu obboleessa kiyyaaf hin qonne ilaala garuu biyya namaa dhugaa rabbi jaalala umurii guutuu amma muktaariin galaafatanii haa ta'u caaltuu galaafatanii haa ta'u obboleessa muktaar galaafatanii haa ta'u hin jiran asiis hin baane. As jiraachuu jiran namni dubbate hin jiru namni viidiyoo hojjete hin jiru inna kana manna amma yeroo ijoolleen keenya tokko maaliif Paakistaanitti heerumtanii maaliif wanti itti heerumtanii jedhani eenyu maqaan Bengaalitti Paakistaanitti maa heerumtanii jedhani rakkoo ijoollee dhiiraa keenyaatu kanaaf ijoolleen keenya kanaaf dabalatee heerumte halagaatti dhugaa rabbi osuma waggaan fite yoo ani humnaan dadhabe birriitiin isaaf gochuu baadheetti haati mana abbaan mana ammoo yoo maatii ishee dhabe yoo ani ishee dhabe horii kiyya ooffattee deemte yoo maan ishee dhabe bakka yoo maan ishee hin qotiin bakka wagguma tokkommoo waliin jiraatanii beeki waggaa tokko yookaan waggaa lama amma viidiyoo caaltuu mee agaduma dhaggeeffadha caaltuun gubattee dubbatte obboleessi muktaarillee gubatee aareetuma bakka aariin sun humna isaatii ol taanaan dubbate. Kana hunda eenyu fudhee muktaar dagatee waan hundumaa dagatee akkaataa kamiin akka caaltuu fuudhee dagatee bakka seenaa darbii nyaatu jedhee haajaan viidiyoon muktaar hin mul'isa muktaar akkamitti caaltuu akka argate dhugaa rabbi amma muktaar kun yaa rabbi galanni keeti jechuu dhiisee wanti jira gandarra deeme yookaas immoo milishaa itti fidee obboleessa isaa wanti gochisiisa inna ani walumaa galatti iyyuu nahee jira viidiyoo isaanii har'a eegee dadhabee viidiyoo caaltuummoo keessa deeme yeroon ilaalu caaltuun baay'ee aartee jirti miira keessa galtee jirti jechuudha kabajee dadhabee waggaa meeqa isa kabajee kana booda kabajni hin jiru jettee salphinni immoo fagoo hin jiru yaa ijoo koo dhugaa rabbii obbolaa wal loluu jechuun sheem an dhugaa rabbii loli hagaf allola hin jaaladhu nama wal loluu jaaladhu dhugaa rabbi nama na oodu jaaladhu ani namni yoo na oodillee mataan kiyyan cinqama dhugaa rabbi maaliif nama oodu jaaladhu nama na oodullee hin jaaladhu dhugaa rabbi warnatti siqan hin beekani garuu obbolaan immoo akkamitti nama rifachiisare obbolaan wal ooduu wal loluu qabanii wal hiisisuu jechuun sheem amma muktaar faa jaarsuma guddaa Saa'idoo osoo gidduu galee Saa'idoo maqaa akka biyyittiitti jaarsa nuti qabdu hin jiru
injiru yooma Saidoo sana ta'e malee injiru osummaa innillee walitti araarsee akkuma Ooshee fi haadha manaa Ooshee walitti araarse sana otoo isaan kanallee walitti araarsee gaarii ture Saidoo ta'e walitti araarse. Saidoo yoona walitti araarsuu dadhabe osoo hin taane walitti araarsuun kun akka laphee abbaati sii galee yoo ati wal barbaadde malee namni walitti harkisee walitti araarsuu hin danda'u. Garuu caaltuun aartee haa dubbattu iyyuu malee obboleessi Muktaar aaree haa dubbattu iyyuu malee viidiyoo isaan hojjetan dhugaa dubbachuuf ani baay'ee akkanatti dhaga'ame akkatti hojjechuun qaban ture. Maaliif Muktaariin bakka akka itti bakka injiraa miira akka lubbuuma isaayyuu dhabama godhanitti akkasitti hojjetan jechuudha. Viidiyoo akkas ta'uu hin qabu. Dhugaa rabbi maaliif ilmi namaa kamuu bor jijjiiramuu danda'a beeki. Muktaar kun amma har'a badaa ta'ee har'a sammuun isaa gara shamarranii jireenya ofii ilaaluu dhiisee as achi goruu danda'a. Garuu borummoo jijjiiramuu danda'a. Kanaaf akkasi goonaa Muktaar maallaqaan illee yoo namaan illee si dadhabni waan akkasii hin ta'u. Dhugaa rabbi maaliif caaltuun illee abbaa manaa keetii abbaa ilmoo keetii wanta fedhe yoo jedhe horii fudhatteetta waan ta'eef akkasitti haga lubbuu keessa wali wanti jettanitti dubbachuu hin qabdanii jechuudha. Maaliif sheem dhugaa rabbi baay'ee takkaanii garaana nyaata. Dhugaa rabbi wanti hundisaayyuu waan viidiyoon isaanii baay'ee garaana nyaata jechuudha. Maaliif beektanii waan seenaa qabudha. Dhugaa rabbi waan nama aarsudha yookaas immoo waan nama rifachiisudha jechuun icciitii Muktaar fa'aa ni beektanii seenaa isaanii himatanii jiranii. Keessaafuu ani dhugaa rabbi maaliif Muktaar kana kabaja yeroo baay'ee keessa xiqqoo maaliif itti bu'ee arrabsu ani koo ijoollee Oromoo kan arrabsuu beeku. Dhugaa rabbi ijoollee keenya maaliif beektanii nuti diinni kan diinaayyuu nugaa sinii galee kan diinaayyuu nugaa waan ta'eef nuti wal cabsuu waa tokko osoo hin taane bakka haga dandeessa walitti faasuu araarsitanii bakka Muktaar akkasii kanadha Muktaar dhabama maalii kana hin ta'u dhugaa rabbi hin ta'u. Garuu Muktaar badii dhabeef miti. Muktaar badii qaba. Badii isaa sanas immoo innis immoo ofitti ergi beekuu didee gaduma dhiisuu qabdadha. Ookee dhugumadha isin gadi dhiiftanii jirtanii isa obboleessa isaa qabsiisee hiisisee caaltuun sababa isheetti namni hidhamuu hin qabu. Isheenillee sababa kiyyatti obboleessi isaa hidhame sababa kiyyatti namni akka miidhamu hin barbaadu jettee gidduu isaanii galtee bakka isaa aannan hidhama jettee amma caaltuun bakka isaa simmatti hidhamtuuf hin qabdu. Caaltuun sinii galee yoo fedha isaa ta'e obboleessa isaa haa baasu yoo hiise immoo innummaaniyyuu mee garaa isaa haa ga'u hiisise malee rakkoo adda addaa walirra geessistanii dhugaa dubbachuuf amma obboleessi Muktaar kan irra xiqqaansu baay'ee aara jira. Viidiyoo isaa kaleessa ilaalee baay'ee bakka miira keessa galee yoo ani Muktaariin akkas gochuu baadhee hin ta'u baay'een keessan koomentii jalatti eeyyen ukkeerraa kaasi eeyyen akkas godhi eeyyen dhabama godhi eeyyen jettani no hin ta'u akkas hin jedhina. Koomentiitiin hin jajjabeessina maaliif wal maleen qabanii bee isin har'a warri koomentii akka itti jettanii xaqaxaqatan kun tarii haadha abbaa jireenya gaarii qabaachuu dandeessan. Garuu Muktaar fa'aa kun waa'ee haadha isaanii abbaa isaanis Muktaar guyyaa tokko dubbatee ture. Adargeessummaa garaana nyaata dhugaa dubbachuuf. Kanaafuu akka isaan gara lubbuu walii geessanitti ittiin dhaalatina. Caaltuu illee koomentii dubbisteetti beeka isheen amma yoo ani humnaan isa dadhabee yoo birriitii illee isa dadhabu jettu koomentii namaa dubbisteetti. Namni kamuu koomentii irratti hundaa'eeti kan viidiyoo hojjetu sinii galee. Kanaafuu koomentii isaa walitti araarsu malee koomentii lubbuu isaanii wanti waan sin fayyadu hin qabu. Dhugaa rabbii tokko isaanii yoo amne nu hir'isan akkatti beekuu qabdaniisi.